Film Production. Oqa koosiin qusadhuni yeedaloon siif walaluu faarfadhee yoo walale kalaanuna irraan galu ulfaataa koo qulqulluu uumaa samiidhaaf dachee galateeffamuu qabda maaliif nattafaa kan kee atalfaaf oomegaadha isa jalqabaaf dhumaa barri kee lakkaa'amu yoon jedhes kuma jiraataa barandumaa duutiif dullumsin argu bara mootonni darban mootummaan kan keen darbu amma jette kan geessu sagalee kee fakkaata mootota dabarsitee ofii keetii jiraatta aangoon kee namni molqu sirratti kaasee yaa'i qulqulluu koo teessoo keerra galateeffamii taa'i uumama uumte kana libsuu tokkoon to'atta yoo feete dachee kana akka qoddirii marta karaa barbaaddes deemta namaan galokkaataansaa tulluu irraan maqxamiti gad jedhee si dabarsa ija kee oomtuun da'atu baay'ates wanti kamii maqaadhaan beekta lakkoomsa urjii samii waa adda baafachuudhaan barbaacha nattu tooftaa rifeensa mataa namaa yoo lakkooftee keessa beekta guddummaan kee ammas jedhee dhimmunnaan rakkisaanaan badaa inni an guddaadha jedhee gugguufee siif sagada surraadhaaf ulfina kee himee fixuu koon ta'u barreessee seenaaf kaa'uuf dachiin kunuu nan ga'u waa'ee kee taa'ee yaannaan qalbii koo fuudhee badee gaarummaati naaf ooltes waa dubbachuun barbaade ammas naaf oolte jedhee ibsuun ta'ullee cimaa looguma isan danda'uun dhortee kushiif waa himaa gaarummaa ati naaf oolte dubbadheen fixuu danda'e garuummaa waanan dubbadha amma yeroon na ga'e gochaa kee nan dubbadha anoo saalfii isaan dhaqu mucaa koo hanaan jette nama namni irraa maqu baay'isee mana dhibaam anoo taa'ee yaadadhee gargaarsa kee ta'ennaan kunoo arra jiraadhe gaarummaa kee nan beeka kanaafan si filadhe balaa diingataan olenoo gara keetti baqadhee harki kee nama qaba kunuunsee akkan qaaquu gooftaasi manaa wayya si dhiiseessa yuun dhaqu atoo qola laafessa anoo beeka faara kee sagalee natti baddee natti hin gurre nyaara kee na jalaa diddeen beettu garaa natti jabaattee na ooddee akka namaa bakka rakkoof gaaffii kootti firaaf lammii koo miti si dursee naaf argama dadhabbii narraa qabda harka keetu na fide miliksee balaa'amaa anoo si mi'eeffadhe si malee jiraachuun akkamiin danda'ama jaalallee garaa sirrii kan itti baqatanii gaaddisa yeroo saafaa beenyaa kee baaseen fixuu si bareechee na dhaabe mataa kol kaasee lafaa ani sitti layyeewu kan kee ta'uu kun boona natti tolta yaa gooftaa lakkisa jedhan miti dhamdhameetan si arga damma caalaa mi'ooftaa anatti hin jijjiiramneti haala akkam keessattiyyuu eenyummaa koo tuffattee jaalala baay'ee keessaa isa kan keetiittidha kan garaan koo boqatte icciitii koo naaf eegde malee alagaa firtee waayidaa koo hin daganne kanaafidha ammaa maqaa kee waamuu dhiise kan garaan koo hin boqanne isuma namni jibbee maqaa gaariidhaan waamta ati yoomna jibbite laphee koo isa jabaataa jaalalaan bantee seentee onnee koo na boojite kanaaf fayyadaloodhaan maqaa kee ol qaba jechoota filee gaarummaati naaf oolte baay'ee sammuu koo caale malee dubbachuu yooman dhilee gooftaa atoo gaariidha gaarummaan keessin dhumu jechammoo na hanqata gochaa kee akkamiin himu dhugaa ba'ee namootaaf jecha akkamiidhaan ibsu inni hin dubbadhe kun ga'aa ta'ee garaa koo hanan ciibsu eenyuttan si fakkeessaa eenyuttan si madaala akka abbaayoon siin jedhee abbaarsituu naaf caala akka haadhaa siin jedhuuree ishee yeroo lakkinaa nama wajjirraan boossu moo obboleettii siin jedhu ishee yeroo ati hin jirre waa afaan nama keessu kanatti sin fakkeessoni madaalli cinaa qabee cal jedheen dhiisa malee anoo siif jechan dhabe gaarummaa tanaaf oolte ijoollummaa jalqabee sammuu kootuu madaalee bira ga'uu dadhabe anoo sirriittan beekaa gaarummaaf jaalala kee haadha moo abbaa jedhu eenyuree kan akka kee lafa oonaatti dhuftaa galaa namaa baadhattee eenyuun dhiiste beettaree ati garaa jabaatte ansirraa addan bahu akkam cimates haalli odeeffannoon funaanen gochaa nan arge jaanii eegumsaaf gargaarsa kees inirraanfadhu yoomuu akkan sirraa fagaadhus keessi koo naan eeyyamu bu'aa ba'ii lafarraan qalbii koo waliin makee isa tiskee na fide hin dagadhu barruu kee sirrattis yaadan kaasu gaarummaa kee dagadhee sima duukaan imala yoon dhabees yoon argadhe abdii bilaaleen qabu sima qabaafan hiixadha iyya koos dhaggeeffadhu gooftaa waan si kadhadha gaaf tokko tunan buusiin gargaartee na fiddeetta dadhabbii koos dandeessee haadhaaf abbaa koo caalaas baay'ee natti dhamaatee fiddee asiin nageessee sichillee anan gattu kana garaan koo beeka garuu waan si kadhadha ogummaa salamooniif laatte anaafis naaf kennika ogummaa anaaf kenni adda baasee kan baruuf wanta hamaadhaaf gaarii baramma dhufe kanatti baay'isee ulfaataadha adaraa na gargaarii si malee hanoon qabu iriyyaa amansiisaa hicciitii kotti madhu filannoo koo wallaalee iddoo malee yoon cabee wallaan soomaan argadhu waanuma borbaluutii ija namaatti tolee ofitti nama harkisa hubannaa malee garuu amaaf gaarii ta'uunsaa baruun nama rakkisa naaf kenni malee ogummaa dandeettiif beekumsa koo tanoota akkaan hirkadhu otuun hin se'in kufee mana keessaa yoon ba'e carraa biraan argadhu ogummaa dhabuudhaan iddoo maleetti cabnee kunoo cabasaa kolla otuu bunnaa qabaanne dhiibboo dhalootaas dhiignee ofiis badisa oolla Salomoon ogummaadhaan falmii dubartii lamaa abbaa dhugaa hubate eenyutii ku danda'a gaaffii rakkisaa akkasii
utummaan mudate ogummaa anaaf kenni isa cimsee na dhaabee hundee ko anaaf tumsu badhaadhummaan jedhunu hubannaadhaaf ogummaan jalqaba naaf haadhu. Yatinki inni narraan ba'u gajjadee guguufuun daa'ime amma baara jireenya kooti gaarummaa kee otuun hime ergatii yaanaan na goote akka jireenyi koo lallisu waanan si baasullee hin qabu faarfachuun moo sitti hir'isu.